Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya hordoftoonni amantaa kiristaanaa hundi baga ayyaana cuuphaa kan bara 2016 nagaan geessan jechaa TV waliifirraa oduulee sa'aatii kanaaf qindeeffannee simraan keenya oduu kana isinitti himtuun Asaantii Mahammadii nufaana tura. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanach Abeebeen hojjettoota ijaarsa piroojektota magaalaatiif maaddii qoodanii jiru. Aadde Adaanach Abeebee gama miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin hojjettoota boqonnaa malee guyyaa ayyaanaa dabalatee halkanii fi guyyaa piroojektota ijaaraa jiran waliin ayyaana cuuphaa kabajuu eeran. Dhiibbaa qaala'insa jireenyaa jiraattootaa salphisuu fi hawwattummaa magaalaa Finfinnee dabaluuf piroojektota gurguddoo eegalamanii fi hojiilee namarratti xiyyeeffatan yeroo fi baajata qabameen qulqullinaan xumuruun tajaajilaaf banaa taasisuun Finfinnee akkuma maqaa ishee miidhagduu ni taasisnas jedhaniiti jiru. Sirni cuuphaa fi kataraa Finfinnee hurufa boombiitti qulqulluu Abuna Maatiyaas tokkoffaa Paatriyaarkii Itoophiyaaf hangafa Phaaphaasii Za'aksum Woyichaagee teessoo Takla Hayimaanootii fi Phaaphaasonni kanneen biroo bakka argamanitti kabajamee jira. Sirnicha irrattis Itoophiyaanonni jaalala tokkummaa fi dhiifamaaf cimanii hojjechuu qabu jechuun qulqulluun Abuna Maatiyaas dubbatan. Akkuma Paatriyaarkiin qulqulluun sirna cuuphaa irratti ergaa isaanii keessatti dubbatan Yesus Kiristoos gara biyya lafaa kan dhufe nuuf fakkeenya ta'uuf cuuphame kan jedhan qulqulluun hundi keenya jaalala tokkummaa fi dhiifamaaf cimnee hojjechuu qabna jedhanii jiru. Lammiilee naannoo adda addaatti rakkoon isaan mudate tiksuu fi rakkina irraa baraaruu qabna jechuun qulqulluun Abuna Maatiyaas dhaamsa isaanii dabarfataniiti jiru. Ayyaanni cuuphaa piroojeektii Iikooturizimii Wancii Dandii Haroo Wanciitti bifa ho'aan kabajamee jira. Godina Shawaa Kibba Lixaatti sagantaa maaddii biyyaafiin kan ijaaramee piroojeektiin Iikooturizimii Wancii Dandii dhiyeenya ministeera muummee Dr. Abiy Ahmadiin eebbifamee hojii jalqabuun isaa ni yaadatama. Piroojeektiin kun naannawichatti bu'uuraalee misoomaa akka babal'atuu fi jiraattonni naannawichaas gama hedduun fayyadamuu akka ta'an taasisee jira. Guyyaa har'aas ayyaanni cuuphaa qaama piroojeektichaa keessaa tokko kan ta'e Haroo Wanciitti bal'inaan kabajameeti jira. Ayyaanicha irrattis abbootiin amantaa, hordoftoonni amantichaa fi jiraattonni naannawichaa baay'een argamaniiti jiran. Liqa Phaaphaasiin godina Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar Abuna Saariyoos ayyaanichi karaa sirna amantichaa eeggateen kabajameera jedhan. Gama birootiin abbootiin fardaa 3,000 ta'an kan irratti hirmaatan dorgommiin guluffii fardaa naannoo Haroo Dandiitti yeroo jalqabaaf gaggeeffameeti jira. Hooggantoonni mootummaa federaalaa, naannoo Oromiyaa fi hawaasni naannawaa sirna kanarratti kan argaman yoo ta'u, aanaa Amboo, Wancii fi Dandii dorgommii kanarratti hirmaataniirus jedhameeti jira. Finfinneetti imbaasiiwwan argaman ergaa baga geessanii dabarfatan. Hordoftoota amantaa kiristaanaa hundaaf imbaasiiwwan biyyoota adda addaa teessoo isaanii Finfinnee taasifatan ayyaana cuuphaa sababeeffachuun ergaa baga ittiin isin ga'ee dabarfataniiti jiru. Haaluma kanaan imbaasiiwwan Ameerikaa, Raashaa, Israa'el, Ingilizii fi Swiidin ayyaanni cuuphaa ayyaanota sirna miidhagaan kabajaman keessaa tokko yoo ta'u, hambaa addunyaa ta'ee UNESCO dhaabbata barnoota saayinsii fi aadaa mootummoota gamtoomaniitti kan galmaa'e ta'uusaa yaadachiisuun baga ayyaana guddaa kana nagaan geessan jedhaniiti jiru. Damaskasitti qondaalonni waraana Iraan ajjeefaman. Haleellaa qilleensaa Siiriyaa Damaskas Maazeh iddoo jedhamutti raawwatameen hangafoonni qondaalota humna waraana Iraan lubbuun darbaniiti jiran. Naannawa Kibba Lixaa Damaskas Maazeh iddoo buufanni xiyyaaraa waraanaa itti argamuu fi waajjira muummicha dhaabbata mootummoota gamtoomanii kan Damaskas jirutti akkasumas immoo imbaasilee fi manneen nyaataa irratti haleellaa qilleensaa raawwatameen lubbuun qondaalota waraanaa Iraanii fi lammiiwwanii galaafatamanii jiru. Qilleensarraan haleellaan Damaskas magaalaa guddittii Siiriyaatti raawwatame jedhame kanaan miseensonni gameeyyii fi buleeyyiin humna nageenya Iraan 4 ajjeefamanii jiraachuun isaaniitis ifoomee jira. Haleellaa gorsitoota waraanaa sadarkaa ol aanoo qaama nageenyaa Iraan ta'an galaafate kanaan walqabatee eegdonni warraaqsa Islaamaa Iraan Israa'elitti quba qabaatii jiru. Israa'el ammoo gama isaaniitiin himannaa eegdota warraaqsa Islaamaa Iraaniin isaan irratti baname kanaan walqabatee hanga ammaatti waan jette tokkollee hin qabdu. Siiriyaa keessatti Israa'el waggoota darban iddoowwan maandhee humnoota Iraanii jechuun shakkite haleelaa turuunis kan yaadatamu yoo ta'u, gaafa onkololeessaa guyyaa 7 eega Hamaas Israa'el irratti tasa haleellaa raawwateen asitti haleellaan gama qilleensaatiin Siiriyaa keessatti raawwatamu daran cimee itti fufee kan jiru ta'uusaas ni yaadatama.
Jaalatamoo daawwattoota keenya oduuleen sa'aatii kanaaf isinii qindeeffannee kan agaammaa turan irra deebiidhaan baga ayyaana cuuphaa geessan. Ayyaanni cuuphaa baranaa kan jaalalaa, kan milkii, kan tokkummaa, kan quufaa isiniif haa ta'u. Oduu isinitti himuun kan isin faana turte an Asaantii Mahammadiin ture. Qophiilee waliif TV hafan itti fufuu turtii gaarii.